Ammallee waan isanii gale nu reebutee san dhumne waan isanii gale yaa dhageenne yoo kale qoonqoo nu dhaqqabde akkuma isan laaleffattan laaleffanne akkuma isan boottan boonne akkuma isan waas waas kee jirtan jira. Maaf akkas nuuf foon takka akkasumaaniti nu war takka isanillee warqee sanii baqatanii nullee warqeen reebu dhumne akkasumaaniti kanaaf wanni hedduun dudduubum jirti nu am reebum dhumne irraafa isaniin jenna kadu'ellee walumaan dhabne kajirullee walumaan horree bulla akkasumaaniti waan xiqqoo qabnuyyee isanii dhumne waan sagalee waan wayaa yookaan waan nama kennan armumaa achi taati. Tokkumtaa kaarfachiisee sirkaalli bira sirkaalli bira nu galche sababuu sirkaal kennirra nu dhaqqabe sirkaal kennirra wanni nu dhaqqabe akka addunyaalleen guutuu dhaga'u jiraatiin wanni nu hadhaarri nu laftee irra nu baase humni mootummaan qabu yookaan warra makkalaakkaa jedhanitti uummata keenya kan nagaa ciisu kan nagaa ofiitiin gabaa ofii kee ciisu kan waan tokko nama hin gaafatin kan waan tokko namaan hin jedhin kan dhagaa tokko namatti hin darbatin nu fidarraa guyyaarraa nu baqachiise kee Itoophiyaarra keenyaa nu taakkisiise jiru. Wanni nu banneen wanni nu obbaaneen sirkaal Itoophiyaa guutuun ban mala wanni nu Itoophiyaa yookaan gosummattiin Oromtittiin nu adda.